jennen inni sadaffaa diinagdeedha. Diinagdee Oromoon qabu kana loomiin shantama nama tokkoof ba'a nama shantamaaf geetiidha akkuma jedhamu humna qabnu kana Oromoo yoo walitti ijaarre diinagdeelleen miidiyaalleen waraannillee harka Oromoo jira. Fardillee kinooti meedaalleen kinooti. Kan nu barbaachisu hooggansa walitti ijaaramuudha. Waan olol afaanii irraa hafeen lafarratti waa hojjetuudha waan ta'eef ani yoo gabaabsee yaada kiyya goolabu Oromoo carraan har'a arganne kun nu dabarraan bukuma kaleessa bukeessaa turretti deebina. Gandummamatti deebina. Paartiimatti deebina. Walqoqqoodumatti deebina waan ta'eef osoo carraan kun nu darbin waa wayii godhannee walitti haa ijaaramnuudha. Garamitti deemuu qabna yaadni furmaataa maali yoo kanaan jettan taate leengadda firaa hoolitichaa xannaa fa'a waliin taane namoota hedduu waliin turre. Obsa Abdii isaallee dhufee achi ture. Miidiyaa guddaa tokko gadi dhaabatuu qabnaa. Walitti ijaaramuu qabnaa. Garee telegiraamii guddaa tokko dhaabatuu qabnaa. Garee ani kireeti isinii godha jedhee ture firaa ol kinoo as jira inni illee haa dubbatu. Kanaaf garee inni jedhe san kireeti godhee obsaan faatillee warri as jirtanillee itti dabalamtanii abbootii amantii islaamaallee ka kiristaanaallee hayyoota oromoollee qeerroof qarree ijoollee jajjabduullee itti daballee garee san gadhaabu erga gadi dhaabneen booda ammoo miseensa ka jedhamu ammoo ilmaan Oromoo 20,30,40 garee baatu ammoo garee biraa dhaabnee tokkummaadhaan hojitti seenuudha. Hooggansa ol baasuu qabna. Hooggansa qeerroof qarree hundeeffatuu qabna. Hojitti haa seenu. Karaan deeggadda firaa olfaati jedhan sun ananaa ta'a. Jarri kun diinagdeellee qabanii beekumsallee qabanii biyya dimokiraasiin jirtu keessa jiranii namoota akka firaa oliitiif xannaa fa'a warroota biyya alaa jiran kanniin faana hiriiruun galmaan nu gahaa jara kana wali hiriirree waan guddaa hojjechuu dandeenya jedha hankanumaan goola bagalatooma nama birootiif carraa kenna. Caffee raamisillee kan dhufee as jira akkuma baay'ee caffee gadhaatisi Aleks yeroo hedduu si ergeera seenuu hin dandeenye seerkisee dadhabeen kanaaf meemee turoo dubbatamoo xumurarraa akka beekne dubbatamoo hojii hojjechaa jira amma maal inni wanti hojjetamaa ture. Ijoollee keenya warra beekumsa qabanii foloo guddaa qabanii isaan hojjine sheerii sii goreedhamuu beekaleessa warra tiktaakii akka inni jalaa cufamu illee riippoortii gochaa turanii garuu pirootektii goone irraa jaadhaarra ganamaa kaasee sirran itti hojjechaa oole kaleessas bilbilaan isaan argadheera warra naannoo biyya Arabaa jiranii isaanii maqaa gara nama 18 kan isaan dabarsanii akka bilookii godhamu akka akkaawuntiin isaanii gubamu jechaadha. Kanarratti hojjechaa turanii almoost sa'aatii 4 kan isaan hojiin haasofne jechaadha warra tiktaakii hojiin akka akkaawuntiin inni gubamne kana keessa nama nama argaa jira. Mubaarakis keessa jira. Obboleettiin koos keessa jirti. Namoota 18 jechaadha kan akkaawuntiin isaanii akka gubamu. Kun maal barbaachisa yeroo inni ilaallu tokkummaa barbaachisa. Nama 3,000 duwwaa otoo hin ta'in nama 300,000 Oromoon asirratti dhufuu qaba. Kuni tapha caalaadhaa. Waan hundumtuu asitti sassaabamee dhaggeeffachuu qaba. Waan gochuu qabnu maa inni yoo jenne tokkoffaa gargaarsa atattamaan godhamu. Amma namoonni buqqa'anii qe'eesaaniirraa ijoolleen buqqa'ee naannoo wallagga keessa jiran isaaniif nyaata erguu isaaniif waan adda addaa godhuudha. Ani kara gama kootiin almost gara 9,000,000 ta'u ergeera. Qaqqabeeraani. Kanaaf maaltu barbaachisa? Nyaata barbaachisaa, uffannaan hin barbaachisaa, kun isin bira jira jennee bira dhaabbachuun barbaachisaa. Kun dirqama. Eenyumtiyyuu namni dhiigaan Oromoo ta'e, afaaniin otoo hin ta'in dhiigummaa Oromoo namni qabu hundumtuu bira dhaabbachuu qaba. Kun isa atattamaan godhamuu qabudha. Maal nyaanni hin barbaachisaa, uffanni hin barbaachisaa, warra buqqee jiru, manni wanti kun inni atattamaan godhamuu qabudha. Kaayyoon lammaffaa irratti qabanne maaltu jira? Kaayyoon lammaffaa irratti qabanne yoo jenne amma gabaasan tokko isinitti jarreetiin galtee uummata keenya fixxe bilbila biyya sanaa hin fayyadaman waan isiniin bilbila saatalaayitii 38 harka isaanii irratti qabamee jira. Eessaa fidanii? Akkamitti galee? Eenyutu gashee? Neetworkii eessaa fayyadamu? Yeroo inni neetworkii Israa'el fayyadamu. Maaltu akkas godhe yeroo jettanii tokkummaa isaan lafa jalatti hojjechaa ture. Karaa amantiitiin hojjechaa jiru, karaa adda addaatiin hojjechaa jiru. Kanaaf
akam gochu kabna nuti mo ma gochu kabna akam itin demu kabna yore na hasa duwa mi kan barbaci so poji sagale ti koni gara kleni uti ulaga kabe sagale ti koni gara o du sama yene de nuti wa da ga aye ma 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 barbaci sa ro jero ha sau duwa mi ti hoji ti galemu barbaci sa da amma ta taman kan barbaci su kesa jollef ka kabu kabna already creative go ni ra bo fandi mi creative go ni ra a banki Dubai ti banne jira wara nanno araba fu Dubai ti banne kuni financial strong financially ka bacu kab yero namni bu kaw duwa duwa ton te yero namni biya baka tu duwa ton te kan nuti waliti gurmawo kabnu financiality strong itane wana dadda hojju chukab challenge ani kanani jede sa kasane isana mana no milena sadi sa sapata ni jira nuti mo hormone sababan lara sababu dara haga biliena dollari biliena ta kot sa sapata ni jira kuni je chama ini we have to open strong media kabachukab strong media media strong ikate kanara baname borchu famoton tay saba kenya gargaru ka kabu haga badiya ke sedebe mutuman kan ratiga ke sajuru hunda base gadi base kan adunya tagar si sudan daw media strong ibana chukab kuni dirka malif adunya nama meshati mitkan wor warana ga gesa jirade inni si barbaci sa garu dirkamare hojjechu kan kamu media da bachu kamna kuni mo ireto je tamajira je ka je alaman kan ke sitti himba na jenne ya malif yo oromon tokota e cha oromon tokumani barbaci sa gandumani barbaci su tokumani barbaci sa walbra da bachu kamna sabballara arsi bale borana hararge wallaga shawa jenne hundi kenyo walbra da banne Iguma oromotin walbred abenne media strong media abenne one rot gege fama juru kana hunda adunya tagar sisu kabna icha tole barbaji lamafa lamafa kan tau kabu wara bukani manasani ti bukani jirani amma godana ni jirani ummata Kenya inni akka inni atatami atataman gochimu qabu nyata fi bakka jiranitti mana kennu fi mana kirai qabachu argachu ani nanno magala fincoa shambu wara bulcha nanno sanalle jirani akka sani magazanalle wayinu kenne ni gafacha ture kalesa magazana kesa kenya homa gochun dande mana kennu fi dande nyu dukana lebi ne mal re gone isani na chike sa ko chi su kam na re ko chi s demo nya ta ti ke nu kam na cha ma ni fi ke isani ra nam ni kada te bek ne nam ni bele he bek ne nam ni bo he bek ne ke sa ra ba he bu ka he kada chut ja bo wa ja hatif abban i jolle gar gar bitinani i jolle daim ni kana ba she fa da she nar ganne ja kani opulesi she hati she fundura sani timor mira kutameje kana opulesi ke ni opsani sinita kasi sudanda ani matana rukube jira wani ni na ergu na bijole ba ni na erga jira matana rukuba jira galgal rafne alkani se mubarako jin bilbilani sa sa turre wan head to wan na majibisi su wan head to wan adunya rat argame mbekne tugage famaje so malgo chukam na kajiru rati irati da kan dubba chukam akamit timu kam na hasa duwa mit hoji tigala mu kam na hoji tigala mu kaba kana farra kase hundum tu bakajirutte akagara full rati ak media rati la mesani media akagubatu ak tiktok ni le tiktok ma kan le akani gubatu so chi go chajo bakani argadun kaba police kenya tis sheri tigo ejra wan sani barresani erganise jira isafa argen nagatke bejra kanaf mal to go goramu kabero enno wolbra da banne gargar sa chima gargay su kabna gargar si kunimo gargar sa furatani tim farso do gane ton tay gargar sa ti furatani wori gargaru furate nan gargar sa ni jedu suni bakka mata sa fi ti fayyada ma ton tay kanan ro wana kasinu kanama kunama ture ummata kenya rat maka gargar sa tin
mana farsoo seenuu maqaa gargaarsaatiin uffata ofii isaanii uffachuu, konkolaataa bareedaa bitachuu, kuni dhaabbachuu qaba. Sabni keenyi gargaaramuu qaba yoo ta'e gargaarsisaa achuma deemee naannoo sanaaf gahuu qaba. Kuni itti waan itti hin deebinedha. Kana booddee hojiitiin agarsiisuu qabna jecha. Hojiitiin agarsiisuu qabna yeroo jennu waan argamu ta'uu qaba. Kanaaf gara fuulduraatti isaan magargaaru gargaarsa isaammaa isaaniif nyaata dhiyeessuu, isaaniin gargaaru naannoo sanatti namni nama ramannee nama isaaniin to'atee waan barbaachisu hunda isaaniif gochuudha. Wolloos taanaan, Wallagga keessas taanaan, Baalees taanaan, Harargees taanaas waa hunda gochuu qabna jechaa. Kanaaf inni itti aanummoo maaltu ta'uu qaba yeroo jennu isa gara fuulduraatti qe'ee warra buqqee sanaaf mana ijaaraa. Qotiyyoon jalaa fudhatamee jira. Midhaan jalaa fudhatamee jira. Irratti gubamee jira. Isa deebisnee ijaarree isaaniif akka isaan gargaaru kuni barbaachisaadha jedhee yaada. Yaada keessa na dhaggeeffadha. Amma warra jara wajjin hooldina godhanii jiru waa tiktaakii fi isa akkaawuntii hooldina godhanii jiru irratti hojjechaa jiru nama 18 akka ijoollee keenya irraa gubbamu jedhanii isaan wajjin nan haasa'aa jira. Nan si dhaggeeffadha jechaadha. Hunda keessan iyyuu baga nagaa nuuf tanee jechaa jechuudha. Obsaa Gashaan illee bilbila kana fixeen deebi'a. Fayyee egaa ammaa gomandimiinis waan tokko karaan haalli gargaarsaa mimmijaa'ee akka jirudha kan firoon dubbataa jiru. Galatoomi firoo sin deebisa. Bayee bilbila fixi kottu. Sheerii oliif godhaa. GoFundMe already Facebook irratti amma tattamaa fi ani sheerii godhee jira. Facebook irratti argachuu dandeessu. FRO itichaa yeroo jettani Facebook koo argattu achirra jira. Mubeenis sheerii godhii fi kana gargaarsinee amma atattamaan gochuu qabna. Viidiyoo tokko immoo gamubeef nan ergaa. Tuffii mootummaan nuuf qabu jenna. Firoo osoo hin bahin yeroo tokko waan isin jedhuuf. Waan kan akkamitti istaabilishii akka goonu non-profit organization.